Namichi waggaa 55 akkas ta'u mucaa waggaa 16 Facebookidhaan janajjane jechuudha. Facebookidhaan akkamitti akka inni gowwamse macarrashaa isaaniitti. Facebookiin nama baay'ee fayyadeera, nama baay'ees miidheera. Warra fayyadame keessaa ani tokkodha. Warri miidhamanis immoo baay'ee jiru jechuudha. Egaa Facebookiin miidiyaan kamiyyuu badaadhas gaariidhas hin jennu. Akkaataa siquunnamee fi akkaataa itti fayyadamtedha. Waan gaarii siquunnamuu danda'a, waan yaraanis siquunnamuu danda'a. Garuu of eeggannoon baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Egaa adabni kun mucaa kana qaamaan beekaa, warra ishii beekaa, iddoo isheen itti barattu beekaa. Isheen garuu hin beektu. Isheen siruma isa hin beektusi bilbilas hin qabdu. Okay. Erga bilbila hin qabne isaan Facebookii barteree jechuu dandeessu. Tokko na hordofa barumsa isinii ta'asi. Dhugaa waaqa barumsa illee baay'ee isinii ta'a. Isiniif illee ijoollee keessaniif illee barumsa bareedaadha. Nagaa waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu? Nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessan darbaa jiraadha. Egaa mucaan kun mucaa waggaa 16ti. Barumsa ishii cimtuu turte, bilbila hin fayyadamtu. Seeruma mana sana keessaati. Obboloonni ishii ama yuunivarsiitii seenanitti bilbila hin fayyadamne. Akkanumatti kan isaan baratanii barattoota ciccimoodha. Mana sana keessatti haadhaaf abbaanii hojjettoota mootummaati. Kanarraan kan ka'e hamma yuunivarsiitii deemanitti ijoolleen mana sana ijoolleen isaanii bilbila kan jedhame hin fayyadamanii. Kan isaan irratti xiyyeeffatanii barumsa isaanii qofa. Haala kana obboloonni ishii ciccimooni yuunivarsiitii seenanii jechuudha. Isheen immoo ishee dhumaa waan taateef haadhaaf abbaanii hojii oolu hojjettuu qabu. Hojjettuu tokko mana keessaa qabu. Mucaan isaanii immoo hin baratti waggaa 16dha. Baay'ee cimtuudha gar malee amala qabeettiidhas hin haasoftullee humaallee hin beektu. Isa maal jedhan isa jaalallee nama jaama ijoollee waggaa 12, 13, 14 innaa waan akkasii qalladan qoosaa akkasiillee hin beektu mucaanii. Booda hiriyoonni ishii immoo mana barumsaatti baay'ee bilbila qabu. Maal magaajoollee xixinnoon bilbila qabdi miti ramma. Achitti waan baay'ee argiti. Isheen hin beektu miidiyaa kanallee hin beektu. Facebookiin maali hin beektu hin qabdu waan ta'eef hin fayyadamne. Amma maal gooti seetanii hojjettuun isaanii suni mana sana keessa baay'ee turteetti. Even yeroo mucayyoon kun alattullee achi jirti. Bakka maatima isaanii taatee jechuudha. Isheen manuma isaaniitti galtee haftee kanuma isaanii taatee yoo jenneyyuu soban ta'u. Maaliif umurii mucaa kanaa durayyuu achi jirti waan ta'eef. Mucayyoo kanallee baay'ee jaallatti ishee guddise waan ta'eef. Annaa akkuma amma ijoolleen keenya bilbila nurkaa fuudhanii itti gadhiisnee zim jennamti bilbila yoo nurkaa fuudhan zim jedhanii waan arge keessa deemanii ilaalu. Warri ol xixinnoo guddatan immoo yuutuubii keessa seenaniillee ashaanguliitii ilaaluu beeku, kaartoonii ilaaluu beeku. Amma obbolee mucayyoon kun bilbila kana harkaa fuutii galgala hin kennitiif hojjettuun isaanii kun. Naa jettu appilikeeshinoonni achirra jiru Facebookii qabdi isheen sun waan tokko waan ilaaltu qabdi. Isa ilaaluutti qaate. Isa hin ilaaltis, isa hin ilaalti. Isa booda maal goote achirratti Facebookii maqaa ishiitiin kireeet goote. New akkaawuntii goote jechuudha. Achirratti Facebookii new akkaawuntii kireeet goote bantee Facebookii ofiishii fayyadamuu jalqabde. Sanuu maqaa abbaa ishii guutuu gootee Facebookii banattee jirti. Achi akka tasaammoo namni miidiyaa irratti si argamte ama Facebookii irratti nama dura beektu faa sittiin dhufu akka carraattee maqaa isaatiin sitti dhufa zim jedhe fireendii kee yoon taanillee nama cal jedhee si fuuldura. Amma namni kun isheen amma gaafa galgala bilbila kan harkaa fuutee ilma laaltitu jettu isheen appilikeeshinoota namni fayyadaman kana miidiyaa kana hundumayyuu ilaaluutti kaate. Wala Instagramii itoo nafi keessa deemte mucaan galgala qo'annaarra bultu amma bilbilarra buluutti kaate. Isheen sun illee halkan hin kennitiif. Ishumatti gadhiiste harkaan fuutu illee. Warri immoo hin beekan. Amma yeroo isaan hojiidhaa dhufanii galgala keessa qo'annaa irra jirti. Yeroo laalanis qo'annaa irra jirti. Isheen garuu hunduu cal yeroo jedhu achirra teessetti. Bilbilarra teessetti. Otoo akkas jettu namichi kun ishee arge. Silaa beeka, silaa warra ishee beeka, silaa isheellee beeka, mana barumsaa isheellee beeka. Namichi kun illee nama guddaadha. Naannoo mana barumsaa isaaniitti hojii hojjeta. Hojii qaba. Konkolaataallee qaba. Nama guddaadha siniin jedha. Achi maal godha? Haay jedha. Request ergee fi
request deebistee haay jedhan suuta haasofsiise hin dhiphisnes maalis hin jenne maaliif amma waa'ee warra isaanis beeka warra ishiis beeka akkamitti akka warri ishii kun to'atanii guddisan maatii sana iyyuu beeka waan ta'eef baqa riilaaksii akka gootutti akka firiidamii isheedhaa kennamutti akka ijoollee warra kaanii akka isheen taatutti akka isheen guddoo taate akka isheen waan hundumaaf danda'uu dandeessu kana sirriitti itti himee sammuu ishii guutee jiraachuu. Achi booda mucaan keessan kuni mana barumsaan deemtu hin dadhabdi mucaan cimtuun sun guyyaa dadhabdi. Maaliif halkan hin raftu ka halkan achirra bulte xinnoon dadhabdi gaafii maan jettu barsiisonni ishii naalala gaafii immoo hin dadhabdi deemu mucaan kun jijjiirama agarsiisti maal jedhanii barsiisonni ishii dudubbatu isa booda warri ishiis immoo hirkatti hin agarre hin oskiti haati abbaan bilbila hin agarreesi hin beekan akka isheen bilbila fayyadamtu hojjettuun illee hammina kanaaf miti kan itti kennite hojjettuun isaaniillee daba kanatti itti dhufa yookaan jal'ina kanatti itti dhufa otoo hin taane akkuma bakka ijoollee keenya bilbila naan durka fudhan cal jennee itti dhiisnu akkanatti yaaddee itti dhiisti kennitiif jechuudha galgala achi kaardii immoo namni suni erga gaafa ishee baree haay jedhe kaardii isatu guuta intarneetiin rakkoon hin jiru jechuudha. Achi gaaf tokko maaltu taare waan hundumaa amansiisee erga amansiisee wal arginaa jedhe. Akkamitti bare beektu ishee ahaa kan ishee malee kan saamuu sanii eenyu atee akka ofiisaa dargaggeessa yookaas dargaggeessa iyyuu hin taane waggaa 17 gurbaa wayii waggaa 17 mataasaa farrazataa bareedaa tokko piroofaayiliin isaa akkana suuraa inni fayyadame hunduu feesbuukii isaa jala yoo deemtan akkasi gurbaa bakka ijoollee makichuu wayii ol dheerattee bareeddu wayiin jirtu ijoolleen dhiira mataa farrazataniifa akkas jedhanii dheeratanii hin jirani waan akkasiiti. Achi jalannaa deemu lakkaan iddoo biraatti fidee dhuguma kan namaa fidee waan mucaan sun warra isaa faana suuraa ka'anii akkamitti maal mucaa achi guureetu kan isaa jala naqateera. Yeroo tokko namni suuraa namaa fayyadamu feesbuukii irratti kan nama konteentii namaa fidee fayyadamu suuraa namaa irratti abbumti ta'e dhufee waa'ee nama tokko cal jedhee feesbuukiin kun guuteera. Akkana isheen illee gaafa isheen isa faana haasoftu kana hunda laaltetti yeroo laaltu mucaan kichuu wayii gurbaa wayii babbareedaa wayii firiizii wayii waanuma bakka namatti tottolu laayifii wayii wajjin haasaanii daddabarsa wayii fakkaata isheetti yeroo laaltu itti tottoleera kanatti kan isheen hamma kana faana haasofte baay'ee faana haasofte hamma gaafa wal argina jedhutti iyyuu ofiishii sardamte waan isin wal arginaa jedheen makiinaa nan qabaa jedheen. Warri koo sooressa waan ta'aniif ijoollummaa makana konkolaataa naa kennaniiru konkolaataa illee qaba nan oofas jedha. Bakka sammuu ishii baay'ee tokkotti guutee jira. Achi maa dharee amarraa wal argina waan ta'eef wal arginaa yoom wal arginu jedheen jennaan wiixata hanga jimaataatti biiziidha naallee mijatu garuu qidaameeyyuu waamicha qabu. Irbaata nyaachuu deemuu warri keenya haadhaaf abbaanii kanaafuu namnuu mana keessan jiru hojjettu keenya yoo ta'e malee iyyuu jettiin. Isa booda amma maal jetti qidaamee sana walii galanii lookeeshinii ergiteefi bakka naannoo isaanii gahee baree waan hundumaa haxanna'ee si jammarannoo beeka. Garuu maadha beektu waanuma dura beekuu fi lookeeshinii naa ergi balbaluma irratti konkolaataa dhaabeen si fudhadhaa jedheen beeka bar ishee beeka warra ishii beeka inni koo dhokatee mucaa qilee gashaa irra malee achi ishii jettee qidaamee sana walii garanii haadhaaf abbaan achi waamicha deemanii galgala keessa deemanii turanii dhufu waan ta'eef isa booda hojjettuu isaaniitiin maayettee har'aa jetteen. Uftees na waamini nyaatas na fidini na dhukkubaa jira na ciisa balbalallee natti hin banini hodhu bilbila keessa kana caalaa jetteen maanni reminaan nyaatu lakki garaan ku baay'ee na dhukkuba waan ta'eef har'a ciisuun barbaada caal jedheen ciisaa natti sin qosoqqosiini irbaata nyaadhus naan hin jedhini eteen irbaata dargitan isa booda erga akkas jettee hojjettuun isaanii waan shakkitu hin qabdu waan beektu hin qabdu. Achi mucattiin safaana waan fayyadamte hundumaallee erga fayyadamte booda akka ofiishii bilbila hin qabne innillee beekaa. Sa'aatii isheen bilbila fudhatte ofiishii itti barreessitu malee ittiin barreessu.
sa'aatii isheen itti dawwaltu malee hin dawwalu. Maaliif bilbila akka isheen hin qabne kan hojjettu akka ta'e beekaa. Waan hundumaa erga fayyadamanii chaat godhanii dileetii gootii. Achi yeroo sana suuta jettee hojjettuun keessanii gara kushiinaa deemteetti hin beektu yoo ta'e manoota nama tokko gaa kushiinaan qobaattidha. Akkas duuba faata. Kushiinaan qobaa manni guddaan qobaadha. Kushiinaan qobaadha. Hojjettuun keessan achi keessaa isin gis jettee isin hojjettu mucaan keessan suusattee dimimmisaa'eera waan ta'eef laxxettee yeroo deemtu dhuguma konkolaataan dhaabatee jira. Laxxennaan yeroo keessantu yeroo keessantee balbala cufee hin qollofe look godhe. Yeroo qollofu nama guddaa wayi shufeeri makiinaa kanoof isheen kan isheen at profaayilii argite kan isheen achi keessatti hunduma sanarratti timeline sana namarratti ilaalte mucaa laclacee mataa firiizii bareedduu tokko argite miti nama guddaadha. Hin dubbanne kana sana hin jenne mucaan uskut fudhadhu cilleetti. Eessa geessaree iddoo wayi fagoo wayi mana qobaa wayi geesse achi kaa'e. Achi booda maayedha achitti bakka mucaa keessan hin boossi sin fuudha jaarsan ergaa anuma siyaasofsiisaa ture waan ati ilaalte sana miti namni siyaasofsiisaa ture anadha ani sin beeka iddootti barattu sin beeka hundumaa anatu si barbaade anatu si fuudha jaarsan ergaa bakka mucaa waggaa 16 siniin jedha 16dha. Namichi garuu abbaashiitti hangafadha 50 oli abbaadha hangafa abbaashiitti. Mucattii sana hin gudeedaa maal jedha akka barbaade midhaan biddeen saayiniidhaan fidee guggurshaa akka isheen hin miidhamne isheenis akkan duuneef wanta gurshaa fudhatti mana sana keessa itoo akkanatti asaqaayya'u booda warri shiigaa yeroo galgala miti guyyaanii deddeemee dhabanii maal jedhanii gaafuma sana poolisiitti amalakkatanii bakka poolisiin immoo aburaa hin dhabe maal akkamiin eessaan argareesh eessaan deemte jedhu eenyu fuudhee deemu fincii dabale fincii tokko dhabee booda gara silkii kanaa deebi'ame. Gara silkiitti deebi'ame silkii hojjettuun kun silkii akka kennaanii silkiillee kennaafin ture ani minamni kana keessa waan hundumaan haasaa bilbila kanarraan ka'ameetu finciin argame. Karaa bilbila kanaatiin ka'ameetu namichi kun iddoonni mucaa kana dhoskee kaa'e hunduu achi argame jechuudha. Mana inni itti cufee wajjin mucaa kana siqaa nyaachisu manuma sana keessatti wajjiniin qabame. Namni kun yoo bira gahamu mucaa kana wajjin qabame malee namoota dur ijoollee xixiqqoo akkanatti rakkisaa ture miidhaa tures yeroo seerri bira ga'ee namicha kana to'ate qoratu argitanii mucattiin achi baafamtee yaaliirra jirti hospitaala jechuudha. Sammuun ishii baay'ee miidhame hamileen ishii baay'ee cabe annaa keessattuu feesbuukii kana baay'ee of eeggadha siniin yeroo baay'ee namni tokko kan suuraa namaan erginillee jira kan sagalee bichaadhaan sittaasa'u jira kan viidiyoo koolisiin ibsine jira bakka baay'ee namoonni baay'ee rakkisoon jiru jechuudha. Miidiyaa kanarra baay'ee of eeggachuu qabdu akka hin shawwadamne akka dhugaan siniin jedha bara. Amala biyya keessatti akkanatti namni hanna xaaxaree sanuu nama bilbila hin qabne mucattii xiqqoo kana nyaate taa'e kuni warra gurguddaa warra ofii bilbila akkanatti qabatan immoo akkam godha. Hinkikichila dhee yaadan. Dhugaan siniin jedha maal kun innaa rabbi sinaa eegu waan isinaa eegu sinillee miidiyaa kanarraa sirriitti of eeggadha. Barrisaa baay'ee jabaataadha. Namni yeroo kana si miidhuu si kuffisuudha. Yoo parsantii muraasa wayii akka carraa waaqni kanatu kan keeti jedhee si fide achi keessaa argatta malee